Baruma akkam keessa jirra? Harmee isaatiif immoo isaaf innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jenname ammaan tana. Wallaahi barri kun baruma addaati. Nama meeqatu harmee isaati moo isaaf innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jenname. Subhaanallah, bara namni garaa jabaatee harmee isaa awwaalu jiru irratti viidiyoo waraabu keessa jirra. Guyyaa harmeen isaa duuteen viidiyoo waraabu. Mee viidiyoo kana dhaggeeffadha. Obboleeyyan kiyya, guyyaa arraan tanaa haati tiyya lubbuun isii dabree arraan tanaa awwaalcharra jirraa jechuu magaalaa Dirree Dhawaatti. Asumaan warri haadha tiyya tana cinaa naa dhaabbatee, na cinaa dhaabbatee naa gargaare, tokkoffaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatii fi obbo Khadiir Juwaar, hedduu takka naaf galatoomii, obboleessa kiyya qaalii, haadha tiyya hanga dandeessutti rabbii gaditti naa wallaantee jirta. Itti aansuudhaan Zakkii Daalaas, bikka jirtutti rabbiin hamtuu sin garsiisin. Haati tee haadha tiyya akka haadha teetiin laaltee naaf cinaa dhaabbattee osoo lubbuun jirtu naaf wallaantee jirta jechuudha. Obbo Khadiir Juwaaris akkasitti naaf wallaanee jira. Sanuma hundaanuu ijoollee gandaa guututti hedduu naaf galatooma. Kaafees ijoollee teenya tan artii Oromoo keessa jirtu isaan sanis hedduu naaf galatoomanii. Obboleettii tiyya Na'imaa Ibraahimis hedduu naaf galatoomi. Sabrii imaana sanumaaf isinis naaf galatoomaa. Eessummaan kiyya qaqqaalii Zakkii fi Khadiir Juwaar, hedduun isin jaaladha. Maal salaam. Kiyya, guyyaa arraan tanaa haati tiyya lubbuun isii dabree arraan tanaa awwaalcharra jirraa jechuu magaalaa Dirree Dhawaatti. Asumaan warri haadha tiyya tana cinaa naa dhaabbatee, na cinaa dhaabbatee naa gargaare, tokkoffaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatii fi obbo Khadiir Juwaar, hedduu takka naaf galatoomii, obboleessa kiyya qaalii, haadha tiyya hanga dandeessutti rabbii gaditti naa wallaantee jirta. Itti aansuudhaan Zakkii Daalaas, bikka jirtutti rabbiin hamtuu sin garsiisin. Haati tee haadha tiyya akka haadha teetiin laaltee naaf cinaa dhaabbattee osoo lubbuun jirtu naaf wallaantee jirta jechuudha. Obbo Khadiir Juwaaris akkasitti naaf wallaanee jira. Sanuma hundaanuu ijoollee gandaa guututti hedduu naaf galatooma. Kaafees ijoollee teenya tan artii Oromoo keessa jirtu isaan sanis hedduu naaf galatoomanii. Obboleettii tiyya Na'imaa Ibraahimis hedduu naaf galatoomi. Sabrii imaana sanumaaf isinis naaf galatoomaa. Eessummaan kiyya qaqqaalii Zakkii fi Khadiir Juwaar, hedduun isin jaaladha. Maal salaam.